Osoma karaa irra deemne tokko na tuttuqaaf jecha Iyyasuus jedhe na bira dhaabbatee Iyyasuus keetii miti adaba godhadhu lafa buusii jedheen. Akkami akkana naan jette jedhee na utaale. Lakki waan biraa siin hin jenne Yesuus kiyya yoo jette ragaa fidadhu yoo hin qabaanne adaba godhadhu jedheen. Akkamitti keetii ree kiyyumaa naan jedhe. Mee diinii nabiyyii kanaa nabi Iisaa ka ati jijjiirtee Yesuus jetteen ati maali jedheen pheenxee pheenxee ta'uu nabi Iisaa fide jedheen. Hin qabu naan jedhe. Maali amantii iyyuu hin qabu naan jedhe. Ati hoo hin qaba. Nama amantii qabu caala moo kan qabne caala? Ka qabu caala. Ati nabi Iisaa caalta kennaa lakki hin caalu naan jedhe. Attam goona ree jedhe. Dubbiin hin rakki. Nabi Ibraahim hin beektaa? Ee Abrahaam jenne malee ni beeka. Amantiin isaa maali? Hin beeku naan jedhe. Nama amantii hin beekne hordoftaa ree jedhe. Lakki nama amantii hin beekne hin hordofu qabaatuun oolu naan jedhe. Himi kaa jedhe. Hin qabu hin beeku naan jedhe. Sitti maa dhaga'i jedhe. Himi kaa naan jedhe. Amantii Islaamummaa jennaan nan taane jedhe. Hin fudhadhu jedhe. Maali jennaan kitaaba akeera oofee dhaabbatee nama hedduu keessa imimmaan gannate. Nama san egaa inni boohee booda deebii dhabee akka nama jajjeequun taanan keessaa baane. Adda namni sun Islaamummaa qabatee yoo xiqqaatu magaalaa takkatti san keessa gara nama 200tu Islaamummaatti deebi'e. Allahu Akbar. Risaalaa gabaabduun addunyaa tana control godhuun ni danda'ama. Amma namni kenna nama wayiitu Harargee keessa maal jedhaniin antee daddab afar bilaa jedhee kun arrabsinaan inni afaan Oromoon beeku. Maaliif dadhibda si arrabsaa jiraa bilaa jennaan bara hamtuu natti hin fakkaanne ufii daddabbi lama naan jedhe jedhee. Yaa akii dadda afar bilaan sun bar daddab afar bilaan sun biyyee nyaadhu siin jecha jennaan an akkasii yoo malee yoo inni dabbisu namtichi kan arrabse biraa dhufeera. Amma namni keenya akkamiin beeku? Osoo abbaa isaatiin abbaan kee hattu jedhanii hin nadhisu. Fatheriin kee leeba yoo jedhaniin ay fatheriin kee leeba naan jedhe malee abbaa kiyya waan na jalaan tunneef rakkoon qabu dee biraa deemu. Namni hundi nabi Iisaa ni jaaladhaa jedha. Nabi Muusaa hin jaalladha. Nabi Muusee yoo jedhe jedhan biraani. Nabi Ibraahimiin nabiyyi Rabbiiti. Karaan kiyya millaan kennaa millaa nabi Ibraahimiiti. Ufii nabi Ibraahimiin Abrahaam yoo addunyaan jette biraani. Kanaaf hawaasni dhugaa kana beekee addunyaa kana yoo risaalaa kana ka geessu taate amma booda nu maal jenne namni duniyaa qabu mallaqa ufii qabuun haraqee dhuguun mirga nama arrabsu mirgaa miti namni islaamummaa diduun mirga nabiyyoota kennaan daldaluun amma booda haa dhaabbatu mirga kenna gaafan naman tun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hubadha, amantii islaamummaa malee jiraatuu hin dandeettaniin kaayoo kennan abbaan fedhe bara fedhe haa deemu gara barbaade deemu. Nabi Iisaan Iyyasuus jedhee, nabi Muusaadhaan Moozes jedhee, nabi Ibraahimiin Abrahaam jedhee, nabi Daawudiin Daavid jedhee, nabi Yaaqoobiin Jaakoob jedhee maqaa nabiyyoota Rabbiitiin hin daldalini kan jedhu. Kanaaf kitaabni kun yes dhugaa eenyummaa Yesuus isa dhugaa ka dhokate kan jedhu kana keessatti mata duree sadihii ka eeganaa warri islaamummaan ala jiru miiliyoonni osoo wal gahe deebii takka itti kennuu hin dandeenye. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, Rabbiin hagaa beekumsa Rabbinaa kenneen hawaasa islaamaatiin gumaachaa jira. Paampileetiin takkatti nama bira geesse faayidaa guddaa ummata islaamaatii bu'aa buusaarti. Yoo Rabbi fedhe addunyaa islaamummaa diiguu hajamtu isima sanuu diignee as deebifna jechaa karoora qabaasin maal jettan? Nuti isa mana Rabbii nurra diiguu miti, isaanuma sanuu qoocnee mana keenya jalatti galchinee akka manni Rabbi. Amma namtichi dhiyoo kana magaalaa Toolee keessa irra jabaa warra kitaaba san beekuuti islaamummaa qabate maal jedhe? Shaabiibiin bira dhufee amma booda warra islaamummaa mormu anumatti dhiisaa jedhe. Amma dhiyoo kana maal jedhan jedhan itti gaafatamaa churchii sanihiiti nama jiru mara keessaa as deebifnee isii sanillee gara mana Rabbiitiin jijjiirra jedhanii qophaa'irra jiran. Nuti ka barbaannu dhaloota jarri ijaartee diin Rabbiitiin diiddu jalaa guurree akka jarri diin Rabbii ijaartu irratti hojjetuudha. Kanaaf T-shirtiinis, stickeraanis, kitaabaanis, jiruu teennas, qabeenya kennas, beekumsa kennas diinii addunyaan dhabamsiisuu barbaaddu saniin gadhaabna namni jette mee inshallah kun nabas. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Abadan hin danda'anii, kaleessa illee hin dandeenye, ammallee hin danda'ani. Digdami waggaa 20 horii si murteessan nashiidaa jedhanii yaadattanii isii san seenaa fi irra isinii deebuu barbaada. Irraa goraan dandeessanii warri diinitti deemtanii. Gowwoomtanii ifaajina wallaahi eessaan geettanii rabbiin qabaa islaamummaan hongoodha booddeen teessanii. Gaafa san koree fala barbaadduu hawaasa islaamaa waggaa 20 fi maali jarri jennaan nashiidaa tana baase. Ani nashiidaa haa baasu malee du'aayi ulamaa kennaatu duuba jira. Yaaduma an jedhe ulamaa'iin kenna du'aayii kadhatanii waggaan 22 guyyaa 2 3 keessatti rabbi zeeroon deebise. Akkasuma akkasi. Kanaaf akkasitti ummata islaamaati ani leenjii biyyoota gara garaa keessa kennaa jira. Akka nu hundinuu diinii bira dhaabannu ifaajee ulamaa kennaatiif ka du'aata kennaa lafatti hin balleessinu. Wardiyyaa diin rabbii taanee diin rabbii ijaarraa namni jette meena wajjin harka onnoo baasaa. Allahu akbar jette.